Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsaa Oromoo App. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya hin jaalalaa hin kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattan kiyya, namoonni Zainiin teessan rasiida isin duraa nyaattu, haala salphumatti Zainiin teessan amma booda akka rasiida isin jalaa hin nyaanne ofirraa cufuu dandeessanin isin barsiisa. San gochuudhaafis mana OK bilbilaa kanarra dhuftanii, achi booda najmaa 959 murabbaa gootaniiti OK itti gootu. Achi booda haala kanaan isinii fide jechuudha. Lakkoofsa nama filatan jechuudha, Ingiliffa akka isinii fiddu. Achi booda send itti gootu. Achi booda haala kanaan isinii fiddi. Ammallee wanti gochuu qabdan kana keessa lakkoofsa 4 dhootanii send itti gootu. Achi booda ammallee haala kanaan isinii fiddi. Ammallee 3 gootaniitii OK itti gootu. Ammallee haala kanaan isinii fiddi. Ammallee 1 gootaniitii OK itti gootu. Ammallee haala kanaan isinii fiddi. Ammallee 1 gootaniitii OK send itti gootu. Achi booda haala kanaan salphumatti waan rasiida isin duraa nyaatan hunda jechuudha unsubscribe gootanii jirtanii, amma booda Zainiin teessan rasiida isin duraa hin nyaattu jechuudha. Haala kanaan salphumatti ofirraa cufuu dandeessanii jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Waan na hordoftaniif galatooma.